Dhagaawwan shanan kun utubaa amantaa shanitti fakkeeffamaniiru. Guyyaan lammaffaa yookaan immoo guyyaan facaasaa immoo guyyaa nama ta'uu Waaqayyoo kan nutti himtudha. Sillaasee gaafa jennu sagaleen isaayyuu namatti tola. Gaafa waamnu jechuudha. Abbaa keenya jechuudha. Haadha keenya jechuudha. Akaakayyuu keenya jechuudha. Sillaasee jechuun afaan Giiziitiin sallase kan jedhudha jechuudha. Sallase. Yeroo baay'ee namoonni baay'een isin waaqa sadii qabdu nuun jedhu. Dhuguma laata waaqa sadii qabnaa nuti. Namni sillaaseetti namanne itti raawwachuu hin danda'u. Akkamittiin foon Kiristoosiin fudhata? Akkamittiin cuubama? Maqaa eenyuutiin cuubama? Jechi sillaasee jedhu immoo eessaa dhufe? Kitaaba qulqulluun jiru nuun jedhu namoonni baay'een. Dhagaawwan shanan kun utubaa amantaa shanitti fakkeeffamaniiru. Guyyaan lammaffaa yookaan immoo guyyaan facaasaa immoo guyyaa nama ta'uu Waaqayyoo kan nutti himtudha. Sillaasee gaafa jennu sagaleen isaayyuu namatti tola. Gaafa waamnu jechuudha. Abbaa keenya jechuudha. Haadha keenya jechuudha. Akaakayyuu keenya jechuudha. Sillaasee jechuun afaan Giiziitiin sallase kan jedhudha jechuudha. Sallase. Yeroo baay'ee namoonni baay'een isin waaqa sadii qabdu nuun jedhu. Dhuguma laata waaqa sadii qabnaa nuti. Namni sillaaseetti namanne itti raawwachuu hin danda'u. Akkamittiin foon Kiristoosiin fudhata? Akkamittiin cuubama? Maqaa eenyuutiin cuubama? Jechi sillaasee jedhu immoo eessaa dhufe? Kitaaba qulqulluun jiru nuun jedhu namoonni baay'een. Dhagaawwan shanan kun utubaa amantaa shanitti fakkeeffamaniiru. Guyyaan lammaffaa yookaan immoo guyyaan facaasaa immoo guyyaa nama ta'uu Waaqayyoo kan nutti himtudha. Sillaasee gaafa jennu sagaleen isaayyuu namatti tola. Gaafa waamnu jechuudha. Abbaa keenya jechuudha. Haadha keenya jechuudha. Akaakayyuu keenya jechuudha. Sillaasee jechuun afaan Giiziitiin sallase kan jedhudha jechuudha. Sallase. Yeroo baay'ee namoonni baay'een isin waaqa sadii qabdu nuun jedhu. Dhuguma laata waaqa sadii qabnaa nuti. Namni sillaaseetti namanne itti raawwachuu hin danda'u. Akkamittiin foon Kiristoosiin fudhata? Akkamittiin cuubama? Maqaa eenyuutiin cuubama? Jechi sillaasee jedhu immoo eessaa dhufe? Kitaaba qulqulluun jiru nuun jedhu namoonni baay'een.